Gooftaa hunda keessaniif haa ta'u, baga geessan isiniin jenna. Ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bara 2014 yookaan bara 2022 walii wajjin ayyaaneffachaa jirra. Guyyaan guyyaa bareedaadha. Qophii addaan isinii qabadhee dhufee jira. Akkuma waadaa isinii galee ture torban darbee YouTube chaanaalii Sooressaa Badhaasaa Ofishaal irratti na eeggatu isiniin jedhee ture. Qophii addaa baay'ee isin barsiisu, isin bashannansiisuu fi ijoollee baay'ee mimmiidhagu namoota waaqayyoon isinii qabadhee dhufaa jira. Keessummoota keenya wal bartu gara fuulduraatti. Amma Sooressaa Badhaasaa Ofishaal saabskiraayib gochuudhaan qophiiwwan keenya hordofaa, laayik, sheer tun godhin bireen darbinaan isiniin jedha. Kallattiidhumaan namoota waaqayyoo isinii qabadhee dhufaa jiru hojii wal isin barsiisaa. Jalqaba irratti nama waaqayyoo Mirreessaa Ittafaati, faarfataa, raajii, lallabaa. Ergaa waaqayyoo baatee bara kana keessa hojii waaqayyoo guddaa hojjechaa nama jiru, nama baay'ee jaallatamaa miilli tokko baay'ee nama jaalladhudha. Akkasuma ijoolleewwan mimmiidhagoon kun warra addunyaa kanaaf dibamanii ka'an kumarraan, gaaddisaan, gammeen ijoollee baay'ee waaqayyo yeroo kana keessa kaasee itti fayyadamaa jirudha. Amma kallattiidhumaan nama waaqayyoo Mirreessaa Ittafaa wajjin haasaa goonaa. Mirru baga ittiin si ga'e. Ayyee baga walumaan. Guyyaa kana ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos si wajjin dabarsuu kootti baay'een gammada. Anallee akkasuma baay'een gammada. Egaa Mirreessaa maqaa isaa isinitti meera. Mirreessaan eessatti akka dhalateef hojii maal hojjechaa akka jiru moo inni immoo isin wajjinii wal baraa kallattiidhumaan Mirreessaa wajjin ta'an? Ashii carraa kan argattee si wajjin haala haasaa kootti hedduu guddaan gammada. Mudannoo tokko sii kaasuu barbaadatu haasaa godhin dura maqaa himuu beekaman dhiisee jechuu kooti. Yeroo tokko tajaajila kee keessatti waaqayyoo kanumaan keessummoota godhee walitti nu deebisa waan ati jettee yaadatte ajaa'ibsiifachuun jalqabe. Maqaan koo hojjetaa wangeelaa Mirreessaa Ittafaan jedhama. Aanaa guutuu guddaa ganda Fayyisaa keessatti dhaladheen guddadhe. Waldaa guutuu wangeelaa Beetel Jaalalte keessatti yeroo ammaa immoo yeroo guutuudhaan tajaajilaan jira. Waaqayyo guddaa si haa eebbisu. Gaaffii keenyatti dabarraa. Gaaffiin keenya jalqabaa maalidha? Ayyaana dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos wajjin kan wal qabatu akkasumas muudannoo yookaan wantoota ati dagachuu hin dandeenye utuu ayyaana kana ayyaaneffattu mudannoo nama bohaarsuuf bashannansiisu yoo qabaatte. Ayyee hordoftoota qophii keenya hundumaanii bagatti isin ga'ee baga geessanii jechuun barbaada. Hundumti keessan baga dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos isa bara 2014 isin ga'ee isiniin jenna. Hundumti keessan nu dhaggeeffachaa kan jirtan akka gammachuu guddaa qabdan shakkii hin qabnu. Mudannoo ani qophii ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti qabu keessaati wanti nama ajaa'ibu tokko yogguu tokko waggoota sadan har'aan natti fakkaata ayyaana kanaan ayyaaneffatanii akkan turan isinitti himuu fedheen. Akkamitti seeti yeroo gaa'ela dhaabee haadha manaa koo wajjin akka carraa ta'ee bultii torba hambistee haati manaa kiyya mucaa godhattee sana booda haadha manaa kiyyaa wajjin akkasitti ayyaana tun ayyaaneffatiin garaagara turre jechuuf mudannoon na qaqqabeessa kanadha. Egaa ta'u malee ayyaaneffataniitti manatti. Macheef egaa namoota garaagaraa yoo ta'e iyyuu namoota qaama wal jaallattu wajjin tokko ta'an taate wajjin ayyaanicha geggeessin jechuuf jedhee garuu iddoo biraatti lamaan keenya iyyuu haala dhala godhachuutiin yookiis immoo dabalamuudhaan garaagara turre iddoo garaagaraa turre. Gaafa sana gammachuu addaatti gammachuu lama isaanii ta'e jechuudha. Tokko ayyaana dhalachuu gooftaa Yesuus ayyaaneffachaa jiru. Lammaffaa irratti immoo waan mucaa argatan gaafa sana sonaan gaafa gara addunyaa kanatti dhufte miti. Gaafa sonaan gara addunyaa kanaa dhufte. Amma abbaa sonaa jedhama namni kuni. Egaa ati yeroo ammaa kana umurii kanatti yookiin umurii dargaggummaa keessa jirta. Sonaan jiraatti malee dargaggeessa nama waaqayyoo. Innaa umurii dargaggummaa keessatti tajaajilli maal fakkaata? Tajaajilaaf dargaggummaa kan jedhuudhaan gaaffii si gaafadhaa. Mee dhaggeeffattoota keenyaaf qophii keenya. Ayyee gaaffii kana na gaafachuu keetiif baay'een ajaa'ibsiifachaa jecha barsiisaa koo Paaster Urgeessaan dubbatan tokko sitti hin barbaadeen. Akkas jedhu Paaster Urgeessaan fa'a namni sammuun isaa geddirame addunyaa kana wajjin jooraan ooluu jedhe fakkeenya irratti shamarreen tokko yoo wayyaa ammayyaawaa uffattee sammuun dargaggoota baay'ee ni jeeqama sanaan ni hawwatama. Nuyi garuu eenyummaan keenya waan geddirameef ilaalchi keenya waan geddirameef yoo namni qullaa deeme iyyuu nu dinfuun waan jedhu kaa'anii turani. Kunis barumsa guddaa sammuu keessatti hafedha. Maaliifan kana sii kaase seete yeroo ammaa ergi sammuun kee eenyummaa Kiristoosiin yookiis argamsa hafuura qulqulluu keessa ergi taate eenyummaa isa biyya lafaa kanaa geddiratteetta jechuudha. Gaafa eenyummaa biyya lafaa kana geddirattu immoo waa'ee lafaa kanaa yaaddu. Eenyummaa lammummaa keessa lammaffaa qabantittee dhufte sana yaadda jechuudha. Bakka biyya kee bakka argamsa keessa jalqabaa isa dheebachiisa waan ta'eef miirri dargaggummaa kun badaa dhaqee hojii wangeelaa irratti dhiibbaa sitti uumuu hin qabu jechuu barbaadeeti. Baay'ee namatti tola. Jecha amma akka tanaa deebiin barbaada. Jecha Paaster Urgeessaa jedhee. Paaster Urgeessaa Mirkeessaa. Urgeessaa Mirkeessaa.
Mee jecha sirnaa deebi. Jechi Dhaggeeffattoota paaster- keenyaaf illee. Jechi paaster Urgeessaa Milkeessaa maal jedhan seete dargaggoonni jaarraa 21ffaa keessa jiran yeroo baay'ee gaafa kufaatiin isaan mudatu haala akkas akkasii haala ammayyaawwaadhaan namoonni wayii uffata uffachuudhaan kufaatiin na qaqqabe ani immoo miira sana darbuun dadhabe jedhanii yeroo isaan of ceephaan baay'ee waan arginuuf inni kun nama sammuun isaa fi ilaalchi isaan geddaramee malee nu ilaalchi keenya geddarameera namni qullaa yoo deeme iyyuu wanta nutti argamu eenyummaa keenya isa keessaa waan ta'eef eenyummaan inni bakkee kun badaa nu boodee nu rakkisu jechuudhaan dhaamsa isaanii yeroo dheeraa nu kennanii dhiibbaa guddaa ta'e nu keessatti hafe jechuudha. Baay'ee waaqayyo si haa eebbisu. Egaa akkuma waldaattis ta'u akkuma keessanitti waldaa kanaaf hojjetaa wangeelaatiiti. Gara fuulduraatti waldaan guutuu wangeelaa Beetel jaalaltee waldaan baay'ee jalqabaa biroo keessa taa'ee jalqabne keessatti guddannedha. Baay'ee waldaan jaaladhudha. Waldaan kun karoora guddaa qabdi. Dargaggoota baay'ee oomishtee baasudha hojiin ishee. Kanaaf karoora waldaa kanaaf mul'ata waldaa kanaa karooras mul'ata waldaa kanatti isin qabdan kan akkamiiti? Ayyee gaaffii baay'ee ajaa'ibsiisadha. Keessi keenya baay'ee kan itti gammadu isa jalqabaa sirraa yoon ka'e gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Maaliif jedhee namni tokko iddoo tokko dhalatee iddoo tokkotti yoo hafe abjuun isaatu milkaa'ina hafe jechuudha. Kanaaf sooressaa badhaasa kan jedhamu miiltoo keenya yeroo jalqabaa wajjin waldaa guutuu wangeelaa Beetel jaalaltee kan hundeessine yookiis keessatti gatii guddaa kaffalaa kan turre wajjin wal arguutti hedduu gammadaa ajaa'ibsiifachaa Anis gammadeera. itti boqodhaa. Inni kan biraan hojiin fuula duraa maali kan jedhuu fi addunyaa kanaaf dargaggoota abidda baatan addunyaa kana jijjiiruu warra danda'an fookas godhanii addunyaa kana irratti dhiibbaa guutuu warra uumuu danda'an dargaggoota ciccimoo as keessaa ni baasna jennee abdii guddaa qabna. Dargaggoonni as keessa hojjechaa jiru siyaasarraa bilisa haalota naannoorraa bilisa kan ta'e argamsa kamirraa yoo adda ta'anii argamsi waaqayyoo lafa isaan naqanitti akka wajjin ta'uuf namoota akkas akkasii dhiibbaa guddaadhaan gatii guddaa kaffallee isaan irratti hojjechaa jirra. Fakkeenyaaf dargaggoota hedduu warra wajjin faarfachaa oolle keessatti hafuurri keenya akkamitti boqote Baay'ee nama gammachiisa. እና dargaggoonni akkas akkasii hojjetamaa jiru. Boriif immoo fuula duratti future wanti fuula duratti ilaalaa jirru dargaggoonni kun bor keessummoota ta'anii akkuma kee irraa kana haala ajaa'ibsiisaadhaan dargaggoota nuyi ilmaan booddee keenyaan dhalatan kana dhufanii viidiyoo guddaadhaan akkasaa waraabanii miidiyaa mataa keenyaa irratti illee yeroo haasaa gurguddaa goonu ni jira. Kun kadhata keenya keessa jira. Abjuun immoo abjuu ta'ee nafuu jedhe Raawwatama. Egaa maarree daran nama gammachiisa. Dhaloonni kun dhaloota wangeela baatu hojii waaqayyoo baatudha. Egaa akka ija foonitti gaafa laallu karaan irraa cufamee jira. Nuyyuu gaafa kalee isaan bira gahuudhaaf guyyaa lama bulleeti kan isaan bira geenye karaan irraa cufamee jira waan garaagaraa cufamee jira. Garubatti baay'ee nama dinqifachiisu baay'ee nama ajaa'ibsiisu samiin irraan cufamne. Mul'anni isaan keessa jiran haalli isaan ittiin jiran baay'ee nama dhiba. Dhaloota waaqayyoo iddoo kanaa qabu. Egaa amma dhaggeeffattoota keenya biyya alaaf keessaa ta'anii si dhaggeeffachaa jira yeroo ammaa kanaaf ergaan ati dhaamtu fakkeenyaaf haalonni yeroo ammaa addunyaan keessa jirtu keessumaa biyyi keenya Oromiyaan raafama garaagaraa keessa jirti namni maalan ta'a ofirratti dhaggeeffachaa jira. Akkuma gaafa warra markaba kee jiranii sana biddeen lagatan guyyaa sadii maal taana hin duunaadhaan nama baay'eetu barumsa lagatee jireenya lagatee babbaqatee waan garaagaraa keessa ta'ee abdii dhabee jira. Dhaloota abdii dhabanii jiran kanaaf dhaloota maatiidhaaf abbootaaf biyyaaf yaaddaa jiran kanaaf ergaa isin qabdan akka nama waaqayyootti dhaggeeffattoota keenya biraan akka ittiin geessan kabajan isin gaafanna. Ayyee gaaffii kee gaaffii guddaadha. Baay'een itti gammada ittiin boqodha. Akkas jedhee kabaa fidu gowwaan duumessa laalaa jedhee faarfata yeroo faarfatu nuyi kiristiyaanonni ija afuuraa malee ija foonii kana cufanneerra. Yeroo itti addunyaa goolamu kana duukaa goolamnu yeroo kana goonuu hin qabnu miti. Wanti guddaan lukkiseen sii kennu barbaadu Maarqos boqonnaa 4 yoo dubbistu waa'ee Yesuus jedhe tokko sitti barbaade. Gaafa galaanichi raafamee akkana jedhe inni immoo ol ka'e wanta isaan ittiin raafamaa jiran wanta isaan ittiin sodaachaa jiraniin gab jedhi calluma jedhi ittiin jedhe sana booddee galaanichi gab jedhee calluma jedhe namoonni sun immoo ce'uudhaaf fuuchaa argatan jechuudha. Nan beeka nana manasi waaqayyo yeroo ammaatti addunyaa goolamaa jiru kanarratti bokkaasa akka inni roobsu roobni waaqayyoo ni rooba sana booddee immoo gabii guddaan siyaasa keessattis ni ta'a. Yeroo xiqqoof illee ari'atamni waldaa kiristaanaatti yoo dhufe iyyuu sochiin hafuuraa rivaayivaaliin akka jalqabu nan beeka. Kun abdii kooti namoonni hundumtuu immoo abidda wangeelaa kana bobeessuudhaaf argamsa argatan kana keessa dhaabatanii hojii cimaa hojjechuu akka isaan qaban. Namni rafu yeroo kamiyyuu hojjechuu kan dandeenye akkuma beekaa eebbisaa baay'isaa dubbatu. Namni rafu yeroo kamiyyuu homaa bakka buusuu hin danda'u jedha. Akkasuma illee artisti Hacaaluu Hundeessaa jaallatamaa uummata Oromoo keenya biratti baay'ee beekamaa kan ta'e ani uummata miliyoona hedduu duraaf waan qophaa'uuf yeroo gabaabduufan boqonnaa fudhadha. Sana gidduutti garuu hojii cimaan hojjedha waan jedheef kiristiyaanonni akkasumas hojjetoonni wangeelaa raajonni ergamoonni bakka garaagaraatti tatamsa'anii hojii wangeelaa hojjechaa jiran yeroon ammaa kun isaaniif yeroo hojii guddaa yeroo isaan itti dadhabanii hojii guddaa hojjetan ta'utu isaanii mala. Siyaasa addunyaa kana keessatti boba'ee jeequmsa
keessumatti naannolee Oromiyaa lixa Oromiyaa keessatti hammaachaa jiru kana keessatti jijjiiruu kan danda'u mootummoota otoo hin taane abbootii siyaasaa otoo hin taane namoota waaqayyoo akka ta'e. Maqaa nama tokko dhabuun barbaada kanarratti nama waaqayyoo barsiisaa wangeelaa Nagaraa Tamasgeen akkas jedhan. Yeroo jalqabaatiif addunyaa kanarraa nagaan kan badee ulfinni waaqayyoo waldaa kiristiyaanaa keessaa waan badeef addunyaan kun jeeqamaa jira. Yeroo iddoo ulfinni waaqayyoo jiru immoo nagaatu jira jedhee barumsa guddaa kenna. Iddoo garaagaraatti nama guddaadha. Namoonni yuutuubii kana dhaggeeffatan illee carraa nama kana argatanii akka itti gargaaramtan hedduun abdadha. Kanaaf yeroo ulfinni waaqayyoo hojjetoota hojii waaqayyoo hojjetanii wajjin waldaa kiristiyaanaa keessatti deddeebi'u dadammiqinsi hafuuraa akka ta'u yeroo ta'u namni hirriba hafuuraa keessaa gaafa ka'u sochii guddaan biyya keenya keessatti nagaa guddaan akka ta'u ni yaadatama. Kan biraallee wanti guddaa nama ajaa'ibsiisu keessatti yeroo jalqabaatiif Ameerikaa keessatti Ameerikaa kan godhe yookiis hiyyummaa kan balleesse siyaasa yeroo sana goolamaa ture illee kan tasgabbeesse eenyu akka ta'e guutummaa guututti namni hundumtuu ni beeka. Rivaayivaliin yookiin sochiin hafuuraa Ameerikaa keessatti gaafa ta'e manni poolisii akka inni cufame manni murtii akka inni cufame hundumtuu nagaa ta'e wal kasasuun sadarkaa sana akka inni bade waan beekaniif kanaaf hojii wangeelaa namoonni hojjechaa jirtan adaraa kana gooftaa harkaa warri fuutan imaanaa guddaatu isin harka jira yeroo rafuu miti waan jedhu. Dhaamsa kiyya nasuma baay'ee waaqayyo si haa eebbisu. Dhaamsa baay'ee nama barsiisudha. Baay'ee nama jireenya namaatiif jajjabina guddaa kennaa. Egaa namoonni baay'ee qabadhee dhiyaadhe baay'eedha. Saayitii keenya wajjin deemuudhaaf nama dubbisuu barbaade tokko jira. Namni kun Kumarraa jedhama. Kumarraa baga nagaadhaan gara istuudiyoo keenyatti nagaan nu dhuftan. Nagaa maanii argamuu keessaniif argamuu keenya baay'ee gooftaa galateeffachaa. Gooftaan kun nu gargaaree guyyaa dhalachuusaa kan bara 2013 baga nu ga'een jedha. Isinillee lafa jirtan irraa maatii dubbisuuf haa ta'u qophii kana ayyaana kan wajjin hirmaachuudhaaf lafa jirtanii lafa hojii keessaniitii dhuftanii nu gidduutti hirmaachuu keessan baay'ee isin galateeffachaa. Haa ta'u iyyuu malee baay'ee isin kabajna baay'ee namatti toltu akkuma waaqayyo ayyaana isaa isinii baay'ise waldaa kana keessaa isin fudhatee ba'e akkasuma nutillee akkasuma ciminaan waldaa kana keessatti gahee gurguddaa taphanne gama keenyaan nutillee dhalootaaf bu'aa guddaa taane waldaa kana keessaa akka miila fudhannu abdiif amantii keenyadha. Haa ta'u iyyuu malee kunoo hojjetaa wangeelaa yookaan paasteriif namoonni abdatamaa jiran kunoo nu gidduu jiru. Isaan baay'ee nu barsiisaa turanii waldaa keenya keessatti baay'ee nama guddaa namoonni abdannudha. Haa ta'u iyyuu malee barsiisaan nu barsiisan yeroo darbe waldaa kana keessatti akka tajaajiltootaatti walitti qabanii waa isaan nu barsiisaa turan tokko keessaati. Ciminaan waan isaan irratti nu barsiisaa turan baay'ee sammuu keenya keessatti ta'e kan hafee akka kootti kanan qabadhe ciminaan namoonni tajaajilaan maal akka tajaajilu eenyuun akka tajaajilu tajaajilama yoomiitti namni tajaajilu nama akkamii akka ta'e baay'ee nu barsiisaa turaniiru. Haa ta'u iyyuu malee isaan jijjiirama guddaa arganneerra. Kanaaf nuti illee haasaa guddaa bal'aa yeroo dhufutti yookaan yeroo qabna jedhee yaada. Kanaaf hamma kana nu gidduutti argamtanii ayyaana kana wajjin hirmaachuu keessaniif baay'ee isin galateeffadha. Kanaaf waaqayyo guddaa si haa eebbisu. Akkasuma dhaggeeffattoonni keenya baay'een sagantaa kanaan bu'aaraa barachaa akkasiin jirtan baay'ee abdannaa. Ammumarraa yuutuubii keenya warri saabskraayib godhaa sheer godhaa laayik tuun godhin biran darbinaan isin jedha. Ammas nama tokko isinii qabadheetiin jira. Namni kun baay'ee nama waaqayyooti. Jecha inni gaaf tokko dubbate tokko na dinqaa bara 2013 keessa waldaa kana gaafa dhufu jalqaba yeroon dura mucaa kana arge mucaa olaala gaafa jecha yeroo jalqabaatiif irraa dhagee lola Museen keessa jiru kan jiru. Egaa lolli Museen keessa jiru gaafa inni tokko gaafa sabni uggura irratti kaase uggura sabaa waan jiru irratti na dinqisiise. Akkamitti eessaan akka mucaan kun kan argate yeroo sana mucaan tiyooloojiin baranne daa'ima ijoolleedha. Garuu hafuurri qulqulluun gaafa sammuu namaa banu dhoksaa gurguddaa keessa namaa akka kaa'u nu badde. Namni kun maarree mucaa ola deemaa baay'ee bareedaa kana kunoo fuula keessan dura kan jiru gaaddisaadha. Gaaddisaa baga geessee baga gammaddee siin jedha. Nagaa kee nagaa raafaa akka ta'e baay'ee abdadhaa. Mee dhaggeeffattoota keenya wajjin wal baruudhaan gaaddisaa yeroo ammaa maal hojjetta? Carraa kana dhalachuu keessaniif guddaan isin galateeffadha. Har'i guyyaa dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa bara 2014 asitti walitti qabamnee kunoo waliin ayyaaneffachaa jirra. Gammachuudhaan qabu kanaaf baay'ee guddaadha.
Anis waldaa guutuu wangeelaa Beetel Jaalaltee keessatti daa'ima kichuu nama qola deemaadha. Akkuma na argaa jirtanii. Boriifis immoo Waaqayyo nu gargaara. Dirree guddaa fi lafa guddaa akka geenyu amantiif abdii keenyadha. Birammoon keenya jennee yaadna. Wanta ammoo jecha jiru yoo jiraate waldaa Wangeel Beetel Jaalaltee keessatti daa'imuma dubbii gooftaa kana fuudhee deemee lallabaa jirudha. Ammaaf kichuudha. Mucaa wallaalaa waldaa Wangeel keessatti lallabaa jirudha. Garuu Waaqayyo gooftaan akka inni lafa guddaaf dirree guddaa nuu qabu nan beeka. Gaaf tokko bira geenya. Waldaa Wangeel Beetel Jaalaltee keessatti wanti na dinqifachiisu yoo jiraate waldaan Wangeel Beetel Jaalalteedha. Akka foonitti yoo ilaalle daa'ima baay'ee waldaa xiqqoodha. Garuu hayyootaaf jajjaboota namoota hedduu akka isheen qabdu nan beeka. Namoonni as keessa jiran namoota jajjaboo kunoo akka keessan namoota akka keessanidha. Gaafa akkasitti ija foonitti ilaallu baay'ee nama xixiqqoo baay'ee nama fuula namaatti gatii hin qabne garuu akka hafuura qulqulluu keessatti gaafa ilaallu namoota jajjaboo namoota qaqqaalii akka ta'an nan beeka nan hubadha. Waan ani hin daganne yookiis immoo wanti na ajaa'ibsaa jiru keessa koo keessatti jechuudha. Waan ati kaasuu barbaade waa'ee bara 2014 sana taatee bara Musee irratti ka'anii ilaalchisee waa'ee irraa hojjetaa wangeelaa obboleessi keenya mirreessa itti afaan lallabe yookiis immoo barsiisaa ture keessatti chaalenjii eessaa irra ga'e sana kutaasa guutummaan guututti mata dureetti godhee chaalenjii isa qaqqabate kana guutummaan guutuusaa baaseen ture gaafa inni barsiisu gaafa inni lallabu keessi koo baay'ee na boqotaa ture jechuudha. Obboleessi keenya hojjetaa wangeelaa mirreessa itti afaan jechuudha. Gaafa inni barsiisu baay'ee na ajaa'ibaa ture jechuudha. Maaliif kutaa sana guutummaan guututti wanta inni ibsaa ture wanta inni barsiisaa ture hundasaa Yordaanositti maal akka ta'e, Yaarikoo keessatti maal akka ta'e, Beeteleem keessatti maal akka ta'e guutummaan guutuusaa baasee jira jechuudha. Dhugaa dubbachuu yoo ta'e guutummaan guutuusaa baasee jira. Waaqayyo gaafa dubbatu yookiis Waaqayyo gaafa haasa'u isa keessa namaa beeka jechuudha. Amma nuyi gaafa akka foonitti yookiis akka jireenya keenya kana jireenya ofii keenya kana jireenya foon keenya kana gaafa laallu of ceephoo dandeenya yookiis immoo of miidhuu dandeenya. Garuu keessi keenya inni keessa keenya jiru addunyaa hundumaa caala. Inni keessa keenya jiru kun immoo waan hundumaa gararraa jira. Inni immoo isa waan hundumaa gochuu danda'udha. Kanaaf waldaan guutuu Wangeel Beetel Jaalaltee yeroo isheen konkolaataa ibiddaatiin balaliitu Waaqayyo guyyaa tokko hin fidaa fi ijoollee isheedha qarshii of harkaan qaban yoo ta'e iyyuu maallaqa hin qaban yoo ta'e iyyuu namoota qaqqaalii hayyoota waan qabduu fi gaaf tokko koochoo baasu isheen oolu. Ulfinaan gaaf tokko wal agarra. Carraan kun nuuf carraa ulfinaati. Waldaan Wangeel Beetel Jaalaltee akka isheen waldaa ajaa'ibaa namoota ajaa'iboo akka isheen kaafattu hin beekna. Waaqayyo nu gargaara. Carraa kana argachuu kootti guddaan gammada. Guddaan isin galateeffadha. Waaqayyo gooftaan hunduma keessan eebbisu. Waaqayyo si eebbisu saayitii keenya wajjin deemuudhaaf nama baay'ee seenaa tokkollee wajjin hin qabnu. Obboleessa keenya gammee seenaa kana egaa anaa fi kaameraamaanii keenya beeka kaameraamaanii keenya kana fuula isaa masiitti agarsiisuu barbaanne beektu baay'een keessan sanyiidha. Gammee baga nagaan dhuftee baga geessee akkam ayyaanni kun? Ayyaanni kun gaariidha. Egaa baay'een isaa dubbatameera. Gabaabsumas maxxanaasuu barbaada. Hordoftoonni keenya akkasuma alaaf keessa kan jirtan fagoof dhiyoo teessaniilee qophii kana hirmaachaa kan jirtaniif baga ayyaana dhalachuu keenya gooftaa Yesuus Kiristoosiin isiniif geetu jechuun barbaada. Sanatti aansee baay'ee obboloota jaallannu waggoota muraasaaf hojii Waaqayyoo isaan biraa qabuuf fagaatanii yookiis immoo deemanii kan turan yeroo kana ammoo ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii dhalachuu isaa sanarratti wal arguu keenyaaf gammachuu guddaan qaba. Har'allee borillee ulfinaaf akka wal barbaannu nan beeka. Sanarra waan an jedhu qophii kana hordofuu dhaggeeffachaa kan jirtan hundumaa fi nagaan isiniif haa ta'u jedha malee wantoonni dubbataman hundumtuu ta'aniiru. Baay'ee si eebbisu Waaqayyo wantoonni dubbatu hundumtuu ta'aniiruudha. Ergaa dhaggeeffataa keenya keessumaa keenya dhumarraa wanti dubbate hundumtuu maal ta'eera? Ta'eera. Gooftaan Yesuus hundumaa dhumarratti dubbitti dhaamsanii dhaame raawwatameera. Waaqayyo guddaa si eebbisu. Egaa isin dhaggeeffachaa kan jirtan biyya keessa biyya alaa keessa biyya keessa kan jirtan wanti isin dhaga'atoo tan ammaa kaasee ta'eera. Ameen. Waan isin dhaggeeffachaa Waaqayyo isinitti dubbachaa karaa raajii, karaa abjuu, karaa mul'ataa gara keessan dhufaa wanti ture waan isin dhaga'atoo tan har'aa kaasee maal ta'eera? Ta'eera. Kanaaf baay'ee Waaqayyo guddaa isin eebbisu. Ammumarraa ammas dabalee YouTube koo subscribe, share, like tun godhin biraan darbina isiniin jedha ammallee dabalee baga geessan isiniin jechaa jira. Egaa sagantaa keenya walitti qabuudhaaf miil tokko mirreessaa nama baay'ee Waaqayyo seenaawwan gurguddaa wajjin dabarsine. Akka maatiin jireenyi bultiin maal fakkaata? Jireenyi shaggaadha.
Egaa Yeroo tokko gara meettaa roobii shinootti wal agarree turre hojii waaqayyo yeroo sana Ayyee. gaafa hojii hojjenne akkamitti garaan keenya akka mogee dhaggeeffattoota keenya keessaa baay'een fuula kitaabaa koo yookaan feesbuukii gosa duraarraa inni argu gaafa footoo sana akkamitti akka kaane meettaa roobii irratti yaadatta miti gara shinoo kanatti shawaaliidhaan. achitti waasii yaadachiisuu kan hin barbaadu namni amma mul'ata isaa ga'a yookiis hamma dheebotu ga'a jechuudha. Wanta dagachuu hin dandeenye tokko akka carraa ta'ee kantiibaa magaalaa sana giloobii ta'e wayii mana isaatii qaba ture beektaa. Giloobii sana qabdee eeggootti kadhattu namni waan tokko yeroo argu amma ta'a jedheeti kan inni yaadu. Mul'anni garuu waan fuula duraati akkuma bisaan dubbatu waan fuula duraa tulluu garasitti waan ta'aa argadedha. Innaa taateewwan gaafichaa amma irratti akka viidiyootti fuula koodootti yaadatamu jechuu barbaade. Baay'ee si'a eebbisu. Egaa biyya keessaa faladdoo garaagaraa kan jirtan ammayyuu daballee baga ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos geessan isinii jechaa irra. Egaa maarree saayitii keenya irraan kan hafe ijoollee baay'eetu nu bira jira qaqqaxalee akka abiddaa kunoo nama baay'ee abidda waaqayyoo boba'u eebboon nu bira jira akkasuma maarree paasteriin keenya marabbaan nu bira jiru paaster marabbaa waaqayyo sina eebbisu. Egaa dhaggeeffattoota keenya nagaa waaqayyo ammayyuu dabalee isiniif haa ta'u isiniin jechaa meel tokko badduukaa baga geessan jennuuni baga geessanii isiniin jenna baay'ee isin jaallanna. Kanaaf immoo yuutuubii koo saabskraayib sheer utuun godhin biraan darbinaan isiniin jedhaa ammumarraan sheek laayik godhaa gooftaan isina eebbisu qophii kan biraatti walitti deebinaa guyyaa gaarii isiniif haa ta'u amma sa'aatii kana booda gara laaqana keenya in deemna waaqayyoon hunda keessan haa eebbisu galatuma. Ayyee namaafuu laaqana gaarii.